sadafa atam ti cena. Point number 3 yarounduma dammaka jedetu inni sadafa ratu dubatu bae barbaachisan yarounduma dammaka wanta tauf jedu kana hunduma jala baudaf wanta tauf jedu wanta tauf jedu mejara wanta wanti tauf jedu yarounduma himata hinumata hinumata amen hallelujah amen hinumata jedame hinumata wanti tauf jedu hinumata nature will take its course namni dalata hingudata hinduloma hindua daloni kambran hinufa wanti serri umama hinumata whatever is meant to happen will happen hinumata jallata mesi jibba mesi hinumata hinumara watama lallaba tokkotu america da garmale furdate why kono de samit gele lallaban kuma kansa td jakes jedama texas ke salallaba gurracha bae furdada television ir argita ni betuta td jakes garmale furdata duma deme garmale furdata duma ademe setanni ganama ganama duftetu onne ke kana taate sensi ajjesa tinjetti onne ke kana taate sensi ajjesa dukuba onne tini onne ke kunna bate du'a enan gofta tan nake hi madde ya gofta ere furdun mago kanan gofta setanni onne ke kana tu taate du'a nan jetti ijere na dor sifti enani gofta ni si duga sheti nan jere malif wanta tauf jiruraka namni garmale fine gutanan sportin ojjetu tanan nyata sirritin tau tanan onne sata te numadwa namni mimmitanyate garagube setanni garachan ken guba yotinjete gofta bere ore guba shete tinjera wanti tauf jiru hirmata a course of history kana jetu malje chuda sirna lafa principle of nature principle of life principle of economics principle of politics principle of communication one sirnota tan hunduma beka jechu sat dofa hintaina wal ala hintaina jechu sat saba dammaqe jechuni wanta tauf jiru injeru dubisa hubadda tintala sammu waqayyo isinirakae kanatti wae bae tusat the greatest gift that God has given us is a gift of mind sammun kun yo hojjechifne wantanni hojjechu dandeu dangan qabu wantanni yadu dandeu dangan qabu wantanni burqisisu dandeu dangan qabu hojjechisa ichusat barsisa ichusat nyachisa ichusat gabbisa ichusat hubachisa ichusat namni bayin sammusa rat invest one in gonif sammusa one in good disnef hinchew hinuma kufa kuta saddetitti si saddet kufa tolan torba kufa si torba mo hinka farfanna to kotture dur tolan torba kufa torba ka muchant non to ko mumana sani tola ganyada mu to ko tujrata dadi mali tolan kun intatnatu imasi torba kufa hinuma kufa namni sam musa him bilches nenu makufa warri sam musa ni guddate modu mabra darbu mali gofta sanin ebiftena nadifte akasmit dubinsa sirrasammu isherrasammu isarrasammu isarrasammu ojjetifnan kankeskenna qaba kansaskenna qaba kansaskenna qaba kansaskenna qaba harka tokkon arga mana kana kesa sammuna mota buqi sawaqayish amen himbana waqayish amen himbana waqayish amen tanko helame Arra hine bifama himbana ma hindibama wari amanta duwanga shana menjada shit la dona masadra la badia mind bartoko biyan new zealand jedamu tokon tajajila new zealand kun andara lafat australia garar rajirti biyan new zealand qabenya bai enqabtu
wanisan export godan nadaja bayin qaban garu addunya duma lafatu tiya mal export go to isini mal exporting case ne nan education idan anjira addunya to chede ke manborum sagala imbarata education eba dalonni kun hamma yomitti abdikutanna anjirata hamma yomitti sodan anjirata hamma yomitti hiyuma anjirata hamma yomitti eba garana jirata eba gamasitti cheudaf waqayyo samuna mota ebisa amen manakana kesame samuduma na mota shaninu ebise waqayyo samuduma na mota shaninu ebise oromia miti ethiopia miti afrika gaggalagashu amen dugada mosobagun dugada mosobagun ha ebisu waqayyo ha ebisu waqayyo ha ebisu waqayyo arrawatu ebifama amen yeronke hin ebifama afurike hin ebifama amen samunke mo hin ebifama amen hallelujah ulfina vidi me gortarabe wow wow hallelujah wow hallelujah amen hallelujah samuduma ebisa waqayyo fude wamba emiti mituma waqops akuma bill gates in ebise akuma sana ebise akuma kana ebise akuma baqabenya kana ebise akuma babekum sakana ebise akuma banano kana ebise akuma sakana ebise sinis wankam bra ebise mit hammadu fe kisi ketti hori asigadi tulu hin egatin samuduma kona ebise din inni ho jechutti kanan warri bodde durata u warri duramo bodde ta u ani hirira sana kesa galera kanjatta na menjada hallelujah amen wow hallelujah amen one mind will change the world one blessed mind ergamota satu ba era kise gofta yesusin lucas digdemi afurirati gafa ni du'a kai amanu diden harkat tagarsi se amanu diden kanat cinachat tagarsi se amanu didan milat tagarsi se amanu didan sagale yadachi se amanu didan kana yadachi se amanu didan sagale su dera da lucas digdemi afur dumarratti yada akasan macafa hubatanif samusani a banif jada guyasana jalqabe kuno addunya dittine bi famajira amen wanti takka baname debe hinchufabu amen ila wanti fede half harra galgala garu sammun sabakana hin ebifama amen ila wori television ila nagge fatan sammun alota moa alota moa tawraf hallelujah kanu barbaachi su sammu banamada amen harka kesa ol kasa ga sinan ebisa mata yesus kristos in sammun kenya ha banamu amen ila wori television ila nilaltan samni kunis harka kesa me sammu kesa nirakaada ulfina o jinene singa fadda mata yesus in ha ebifabu amen irati sagale waqayyo ha bacawo amen irati zaitin ha dangalawo amen irati abidi waqayyo ha dofo amen ha banamu ya dahara hargato new idea new insight new philosophy new character new knowledge irratalangalo inni lucas digdemi afur irratti bane as adama irratti galgala kana nufa banamu ila wanis nitilabsa mata yesus kristosin ba na merana jago dale Hallelujah. Medela na ojinin ba na me ra ba na me ra nas bena mera kanjwa mera jero hoy na wduti iyan ilille ran hoy jero thank you jesus to kone sinitti maga mallatosa gafa galtu rafu dadabda yada hara sitti dangala asgala galla yada hara achigala galla yada hara duriya receivable bilana kazeta an yeron kabu de manjira etanda hotu shaiduna yeron kabu ade hotu makya toduna yeron kabu hotu kwasilalla yeron kabu ade hotu donesina yeron kabu ade ala de manjira wari jetana menjira Hallelujah.
ራሳ ሃሌሉያ በናሜራ ማጣ ኢየሱስ ወደ ቢያራባ ጅርተን በናሜራ ወደ አሜሪካ ረጅርተን በናሜራ አውሮፓ ረጅርተን በናሜራ ስዊድን ረጅርተን በናሜራ አዳማ ረጅርተን በናሜራ ፍራፊዲ ዋቀዮስ ተነጋ ጠሎን ጨው ጠሎተ ሰሙሳ በናሜራ አሜን ታ why you will be capable of handling the next chapter chapter is it one tof jrubeku knowledge qab idea qab insight sejedemu qab sophisticated ida samusani tojeta cheudaf nijal qaba waye yerot inilemafa waye demakut afuran demakut inisadefa samunkenya banamu one tof jruhu bachu prophecies anas agifachu ini arfafan wari demakan akazena wari demakan የሮንድ ማደምቃ ወንተተው ጅሩ ከደጣ ጀላቦዳፍ ኢልማና ማድረስ አበቹዳፍ ኢልማና ማድረስ አበቹዳፍ ጀላሜ ኢላው አንተ ኮኒ ስንትማ ኡልፊኒ ኡልፊና ጫሉ ኢየሱስ ክርስቶስ ድረዳ አበቹዳ አሜን እትቡይሜ እትቡይ አኒ ገመዴራ ጀድሜ አሜን ሃሌሉያ ሄይ ኢየሱስ ድረዳ አበቹዳ ኢየሱስ ይወጅኒ እንጅራቹዳ አሜን the greatest honor the greatest glory the greatest ulfinini gudan ኢየሱስ ይወጅኒ ናባቹዳ አሜን ኢየሱስ ድረዳ አበቹዳ አሜን ሃሌሉያ ሰብኒ ጨው ulfinaፍ ሰልፒና ከንገርገር ባፈት ይዱዋላ ulfinaፍ ሰልፒና ከንገርገር ባፈት ባኤንጀላ ወልመከራ ulfinni ኮቲ ጉርጉዳ ዳፍ ኮንኩላታ ጉርጉዳ ኦፉ ከንትፈካቱ ጅራ ኡልፊኒ አባ ዲግሪ ተርባታው ከነ ተፈካቱ ጅራ ኡልፊኒ ሆሪባይ እቀባቹ አባ አንጎ ተው ኡልፊኒ ነሞተ ሚሊዮን ለመለመ ተጃጅሉ ተርበን ተርበን ከነ ተፈካቱ ጅራ ኡልፊኒ ሚለ ኢየሱስ ክርስቶስ ጀለ ታኒ አርገሙራ አሜን ኡልፊኒ ኢሳ አሜን ዳዊት ፋርሳሳ ሸንተም ይተኮረቲ ዋንቲ በርባዴ አፉደተሙ መነከ ከየሰ ሀገሩን እንደርበት መነከ ከየሰ ጅራቹን በርባዳ አን ኢየሱስ ይወጅኒን ተውን በርባዳ ወርጀተና መንጀራ አሜን እናጋ ወንተ ኮሊስን ወበቺስ አደራከይሰን አማ አዳማ ጅርቱ መጋላ ነገዳት ኢትስ ኤ ቢዝነስ ሲቲ ዮን ቢየ ኢትዮጵያ አሜሪካ ወጅኒን ወልፈከይሰ ፍንፍኔን አከ ዋሽንግተን ዲሲ ቲ አዳማን ሞከ ኒውዮርክ ኒውዮርክ በከ ነገዳት ትሬድ በከ ሁሪን በከ ነጋዴን ያዱላ finfinnin it's a political capital akuma washington dc la fawri angawon jiratanin finfinne adama isin adama jiratu warra new york case jiratu warra nanno business environment case jiratu harargi rakase esrakase shashmanni rakase mal rakase business center business minded business environment ida warra washington yoga fatten ulfinni ma in new york injetan white house faitu timullata ቤተ መንግስቲ ፈይቱ ትሙላታ ወረፍንፍኒ አንጎ አደዳቱ ትሙላታ ወረዶ ከናሞ ኡልፍኒ ማይኒ ገሞፋ ቀበኛፋ ሚሊየኒፋ ዋና ከሰከሰይቱ ትሙላታ ኡልፍኒ አከወል ሲንጀላይ መክኒ ኡልፍኒ ኡልፍነ ጫሉ ኢየሱስ ጀደማ አሜን ሲኒ ጋሌራ አሜን ኤውኒ ኡልፍኒ ኢየሱስ ኤውኒ ኡልፍኒ በኬኛ ተቆጡ ነትዱፋ መጋላ ድሬዳዋቲ ነመ ተቆጡ ጎፍታ ፍጥተ ነምን ኩን ዱርዬ ቱሬ ነመ ጎፍታ ኢምቤን ነመ ቢየራክሴ ሃቲሳ ገምቴ ገሜራፍ ነመ ከነቱ ሂንሳማ ሂንሃታ ጡጣ ጫቲኛታ ነመ ጅሬኝሳ መንጨ ተቆጡ ጎፍታ ኢየሱስን አማኔ ኢራርጫሴ ኢየሱስ እንዱማ ጋፈን ኢራርጫሱ ቢፍቲሳ ሲንጅጅረሚ አቁም ጴንጤጋ ጴንጤን ኮቲፍ ከረባታ ያላተምቲ ኮቲፍ ከረባታ ቢተቲ መጫፋ ቁልቁሉ ሰጉዳ ቢተቲ ሰንበታ ሰንበታ መጋላ ወለካ ወረ ዱርዱር ይወተሰነ ግዱ ወለካ ኩቴ ወልዳ ደቀ ይገላ አሜን ጋፈኒ ከነ ጎዱ ሂንሶሮ ሜሲ አንሳ ሂንሶሮ ሜነሲ አንየዴ ከነ ቦዴ ገልገለ መነ ኮዱ ፈኒ ዋሲ ወጅን ሐሰው በርባና ማህሊና ሊቂዱፍኒ ናኛ
kanumammo hammam jennan miliyoni malaman to kunulikeesi jennan achuma dafadde gofta surra miliyoni laman rakeesetta miliyoni cha simotna dabal injereni hey hallelujah ulfinni miliyoni miti yesus amen itawi sahin kulkullefatin ingesa miliyoni sanabra hinnatam utugaru ulfinaf salpinahin kulkullesin miliyoni lama yositikenne jilben fatte akka jabbi warqe jabbi ojette tu jala jilben fatta utu ine bitu ulfinaf salpina gargar himbasin angotio olbate nama cinqu nama gidirsu nama hirarsu tikata ulfinaf salpina yo gargar bafte garu jirenyike gudinanna bu amen ulfinaf salpinni akka isinjala walim makanne this is what we call the principle of honor and the principle of dishonor principle of honor and principle of dishonor ini mainni sharp namonitan namonni afura gargar basadem kunul fina qabesa kun mol fina qabesa mit kunul fina qabesa kun mol fina qabesa mit malin gargar basademu wanti kristosin fakkatu wanti kristosin urgau wanti kristosin qabu wanti kristosin fakkatu ul fina qabesa wanti isarra addate mo ul fina qabu ul finni yesus warijatan hirkadati amen jada amen ha itu wali galera Amen jatu. Amen. Amen jatu. Amen. Cheu da figa ba insani ulfinaf salpina gargar basu war wallalanida. Ulfinaf salpina gargar basu war wallalan. Yero ulfinaf salpina gargar baftu walda kristiyanati fiddo kenita. Gafto kono micheto kotu walda kessa utun tajajila jiru. Pastoriten walda tajajila Atlanta Georgia. Namichi barumsa kana science kana barata. Nursumma kana barata jira amerikati nursi tanan galin sabai efoye gudda qaba hori gudda argata buddusuf jira kanaf mal jere gafa e basati manatinuami nanake hinyanne hingamanne ega pastor nan jere walda waggator baharan ufanan jere mal kanuma nan amman barachatur yemayron cinqi darbera nan buddusenya damma ergan hori gure thule bodden dufa waggator bodden anje he gaddega torballe sin injadu injaren gafa wagjede debine wal argina nagatte rende je sadan to kujete to hori shi argateni me mati ko kanan vacation fuude de mayde yero cabbit yero qorrat makina tinaqetu vacation fuude sokke yero qorra kanammo worri bi yesana bomba kana cufi unduma gari godi cufi male bishani bomba ke sagala cabbita bomba dosa manake manca saajum inni kana tun cufin sokke gafa vacation ita dadabu mananni bitate mata hamma milati bishani doye asigadi tortorse lafa bulu dabe inni wagga torba jesa dit bilbilina bilbila mega pastor hirakanni mali wagator banjenne hamo wagator batakanam bilbilin jeri nga fasaraga itankore ni modabare ko laki haruma anne kadannef mati sa gurrate to debi dufe utu kristosin inargatin hori argachun utu kristosin inargatin ulfin argachun tu kristosin inargatin gail argachun tu kristosin inargatin abenyargachun you will be confused with the distinction between honor and dishonor ulfinaf salpina sabni gargarin bafne irakata nama ulfinaf salpina gargarin basne fudati biro kesaka malamaltu madanna magamsisawna nama ulfinaf salpina gargarin basne fuda walda kesaka nama samaola nama rakisaola nama ulfinaf salpina gargarin basne hojito kotikenna matasin nukupsaola ani ulfinaf salpina gargar basu beka worijatan amenjala amen irkadati mega shana amenjala amen uffe hallelujah this is a great wisdom jechuni machafa kulkulu kesati machafni wisdomi shan tujra machafa fakkenya machafa farfanna dawit machafa lallaba machafa weddu weddota machafa iyob jarren kun kohlet jedam yokimo wisdom literature jedam machafota ogummat
ogummaa jechuun wisdom jechuun ulfinaaf salphina gargar baasanii beekuu jechuudha. Ulfinaaf salphina gargar baasanii sirna isaa beekuu jechuudha. Anteenaa isaa qabaachuu jechuudha. Ani nyaadhu jechuu beekuu warri ogummaa qaban. Garaa isaanii keessa homti tokko hin jiru. Garuu ulfina waaqayyoof jedhaniitu ani nyaadhu. Maaliif waan salphinaa hin nyaadhu? Akkuma Daaniyeel fayyu ani nyaadhu. Mee kooraati ani nyaadhu laan? Halleluyaa. Akka Yoosef fayyu ani hin barbaadu. Xuraawummaatti hin bu'u. Lafan dhaqaa jiruun beeka. Lafan ittiin naga'aa jiruun beeka. Akkamitti akkan isinitti himuun beeku har'a galgala. Waa isin barsiisaa jira. Bagan dhufe warri jettan ameen jedha. Ulfinaaf salphina gargar baasnaan guddinni kee adeemsi kee ce'uun kee sabni Israa'el guddinaaf gaddeebi ulfinaaf salphina waan wallaaleef namni kumni dhibbi jaha Gibsii ba'ee namni lamni duwwaan gale warri kaan karaatti inni kaan utuma karaa adeemu Waaqayyo biyyatti agarsiisa inni shunkurtii ilaala. Waaqayyo biyyatti agarsiisa inni buqqee yaada. Waaqayyo biyyatti agarsiisa inni Gibsii yaada. Why the distinction? Ulfinaaf salphina wallaalu. Guddinaaf xiqqeenya wallaalu. Waaqayyo distinction kana warri hin beenne karaatti hafuudha. Biyya onaatti hafuudha. Galma isaanii bira itoo hin ga'in hafuudha. Utuu hin danda'e akka inni Israa'eliif godhe. Israa'el utuu Waaqayyo gargaaruudhaa baatee hin ba'u Gibsii. Gibsitti Museen miidiyaamii deebi'eetu saba nanaa akkas isiniin jedha Waaqayyo jedheen. Kakuu waggaa 400 yaadadhe. Har'aa kaasee sirnaaf bara gabrummaan isinirraa dabarsa. Harka fara'ooniin isinirraa caccabsa. Kottaan deemnaa yennaan. Waggaa 400 booddee nu yaadateemo. Hin barbaannu deemi jedhaniin Museedha. Hin barbaannu deemi. Itti deddeebi'ee deemi ittiin jedhan. Dubbiin Waaqayyo akkas jedha. Akka joo biraa jedha. Qoochootti baate. Akka joo biraa qoochootti baate fuudhee ba'aa jedha. Maalaan arga beektu joobirichaan arra mana kana keessatti arga. Baatee na ceesisa warri jettan ameen jedha. Baatee na ceesisa warri jettan ameen jedha. Baateetu akka joo biraa baateetu ji'a sadii adeemsise. Ji'a sadii yeroo adeeman yeroo galaanni diimaan gargar cittu yeroo mannaa nyaatan waaqayyoon hin amanan isaan qoochoo dhumaan baatee deemaa jira malee. Siinaa bira ga'eetu amma ga'aa waliin oodaa deemuun kun hin ga'aa. Kottaan araaramnaa, kottaan haasofnaa, kottaa kakuutti gallaa jedhee. Abboommi kurnan kottaa kakuutti gallaa. Musee fuudhee gaara Siinaatti ol ba'ee halkan 40 guyyaa 40 booddee yeroo inni gaddeebi'u sabni ulfinaaf salphina gargar hin beenne warqee baqsee jabbiitti sagadaa jira. Jabbiitti sagadaa jira. Why? A problem of knowing glory and dishonor. Ce'uudhaaf ulfinaaf salphina gargar baasuun baay'ee barbaachisaadha. Shanaffaa. Tuqaa tokko isinii dabaleen fixa. Shanaffaa. Attamii waa barataa jirtu? Barsiisinaan jedhan lubee bal'inaan kanaaf. Itti fufu? Baay'ee gaarii. Shanaffaa. Ilma namaa dura dhaabbachuudhaaf ergattiin jedhee booddee shanaffaa irratti humna argachuudhaaf jedha. Ce'uudhaaf jedhame. Humni na barbaachisa. Ce'uudhaaf humni na barbaachisa. Halleluyaa. Raasame miila keessa sosochoosa. Humna sitti naqa amma hafuurri qulqulluun. Humna ittiin ceetu sitti naqa. Humna ittiin deemtu sitti naqa. Humnati sochootu sitti naqa. Humnati sochootu sitti naqa. Ilaa raajitti namantu. Isin irratti raaju. Do you believe? Hin amantu raaji. Harka keessan kaasa. Har'aa kaasee humna gaarriif rakkinni hin dhaabne Waaqayyo sitti dhangalaaseera. Halleluyaa. Mee kaa dhaabbadhaatii sosochoosa. Raabaa deena maashaa kaataa laabaashaa. Humna fuura qulqulluu. Humna nama adeemsisu. Humna nama fiigsisu. Humna nama sosochoosu. Sosochoi. Halleluyaa. Humni natti dhangala'eera jedhime. Humni natti roobeera jedhime.
eebbisa gaa ana miti gaa gooftaa si eebbisa har'aa jalqabee diinni karaatti sinnaa'u harka galateeffadhu waaqayyoon haachuma akka dhaabattaniin akkas jedhe kiristoos fuuldura dhaabachuudhaaf humna immoo argachuudhaaf humna argachuudhaaf isa kana akkamittiin akka hin cimsee isinitti meefixuun qabu dhaabadhaa humna argachuudhaaf sabni humna hin qabne hin cehu takka takkamee waa tokkoon isinitti ima takka takka dhaabadhaa takka takka mul'ata qabaattanii kaayyoo qabaattanii karoora qabaattanii yaada qabaattanii kadhannaa godhattanii mul'ata argattanii raajii dhageessaniitu humna dhabdu humna hin dhabee humna ittiin diina jigsu hin dhabee humna ittiin seexana moo'u hin dhabee humna ittiin duulu hin dhabee humna ittiin ce'u hin dhabee humna ittiin hojjedhu hin dhabee humna hin dhabee har'aa kaasee jechi sun hin jijjiirama adaamaa dhufeera yesus adaamaa dhufeera yesus har'aa kaasee humna sana nan argadhaa warri jettan ameen jedhaa ka'uun dadhabee lafaa warra jettantu jirtu mana kana keessa fiiguun dadhabee warra jettantu jirtu humna dhabee warra jettantu jirtu ol gaafan qabu ol gaafan jedhu ganna qaba nan fiiga gaafan jedhu na dadhabsiisa nan utaala gaafan jedhu natti ulfaata nan deema gaafan jedhu nan dadhaba maqaa yesuusiin afurri sun waraanameera inni bara baay'ee sirra taa'e inni bara baay'ee gassi qabe har'aa kaasee sirraa hin caba warraba diina mashaa galaa kadhannaa keessa galaa kadhannaa keessa hin caba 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 isa cabsu dhufeera yesuus har'a isa cabsu dhufeera yesuus har'a waaw hallelujah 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 asna ilaala kan waan waaqarraa dhaga'een isinitti ima waan saba koo humna hate waan saba koo dadhabsiise waan saba koo irree nyaate annan waraana jedha gooftaan har'a ulfina fidiif gooftaa yesuusiif mana kana keessa hallelujah rimandologoshia sii dhufeera galgala kana koornarii sana warri jirtan dudduuba warri jirtan balbala fuuldura warri jirtan as fuuldura warri jirtan gamana warri jirtan warri dhiiraa warri dubartii yeroon kun yeroo humnaati ilaasna ilaala akka mul'ataan arga jalqabaa namoota dadadhaboo baay'een argan ture kan miilli isaanii jalaa qaqallate kan miilli isaanii jalaa dadhabe kan miilli isaanii jalaa mudhuke amma kadhannaa kana keessa maalan argaa irree keessantu irree sibiilaa ta'a dhugaa dhuman isinitti ima waan waaqayyo irraa dhaga'uuf arguun isinitti ima irreen kun sarbaan kun afuuraa nan isinitti ima sarbaa akka sibiilaa cimaa ta'eera har'a galgala hallelujah hallelujah bara baay'ee miilli kee qallatee ture humni si jalatti badee ture kiisii kee keessaa humni badee ture mana kee keessaa humni badee ture dhagayi adaamaa maqaa yesuusiin amma humni si dhufeera dhagayi dhaloota nana humni si dhufeera irree kee waaqayyo irree sibiilaa godheera ani nana mana warri jettan ameen jedha afaan ingilizitiin na wajjin jala I believe I receive in Jesus name ammas I believe I receive in Jesus name hoofure dhumna waaqayyoo hallelujah akkuma dhaabattanii jirtanitti yeroon kun yeroo ce'umsaati konferansii kana booddee annan ce'a kan jedhu ameena jedhu ce'uudhaaf inni jalqabaa yeroo waaqayyo nuuf kenne beekuudhaaf itti waa'ee ba'uudha kana waaqayyo naa godha warri jettan ameen jedha an har'aa kaasee jedhame yeroon harkatti badu
Injiru. Injirat. Demu ko di yone jetta duwa na menjara. Hallelujah. Hallelujah. Inilam mafani an harra kase wa qarra nan naga wori jetta na menjara. Amen. Mata Yesus ina ni sine bisa antenan wa qarra da go isini fadiriro. Amen. Silkin wa qarra bilbilamu isin bir hago. Amen. Ega wa qarra du fugara kesan halofo. Amen. Guria fura kesan ha Sadafarat samuko yadudaf microsecondi keset yadabur kisisudaf options alternatives directions fidudaf ideas insights fidudaf science dan business dan politika dan yadan nagadan waldadan theology dan walindumatin fidudaf matai yesusin sabakan rabukaira kan mudura dawatu injil warjatan amen jara nui jarame alota moada nui jarame alota moada sabunke ne banamada meron sinwaga yo mana kana kesa kambran nui jarame nui salpinaf salpinaf ulfina ulfina gargar basura o gummada andibamne warjatan amen jara Hallelujah, hallelujah, hallelujah. You are wise. Ela, you are wise. Ati ogetida. Ati ogesa. Ani ogumman kabori jatana menjara. Isa numa harga kesa lamang fudanda. Mat ayi yesusin harra kase humnisin rajira. Amen.